حبيبي محمد حبيبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota chaanaala yuutuubii Ali Sufiyaan, Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hunda keessan bakka jirtanitti nageenya Rabbii guddaa isinirratti haa jiraatu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadha. Guyyaa qiyaamaa, guyyaa akkaan jabaasan, manguddummaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shafa'aa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nama haqa godhatu nu haa taasisuu jechaa, fedhinnaa Rabbii guddaatiin wanti arra irraa dubbachuudhaaf teenyu, guyyatti yeroo 5 du'aa'ii tana yoo goote, manguddummaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa qiyaamaa haqa ni godhatta. Irraan deebi'a, guyyatti yeroo 5 du'aa'ii tana yoo goote, shafa'aa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haqa ni godhatta, siif sabattee jirti jechuudha. Shafa'aan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa jabaasan, guyyaa qiyaamaa, guyyaa namuu lubbuu tiyyaan yaa Rabbi na baasi, guyyaa abbaan ilmoo isaa kannee ifii nagaya bahuu barbaadu, guyyaa haati ilmoo ji'a 9 garatti baattee deeyse gubboo kannitee ifii isiitiif nagaya bahuu barbaaddu. Yawma yafirru almar'u min akhiihi wa saahibatihi wa baniihi wa fasiilatihi allatii tu'wiih likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughniih. Aayata biraa keessatti illee duba gartee yoo barbaadde guyyaa jabaa kana jechuudha duba. Guyyaa kana yoo ati shafa'aa Nabi Muhammad barbaadde alayhi salaatu wassalaam, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam Rabbi bira manguddummaa akkasiif dhaabbatu yoo barbaadde, du'aa'ii tana guyyatti yeroo 5 ja'i. Du'aa'iin tuni tami? Nabiin sallallahu alayhi wasallam hadiisa sahiha keessatti dubbatanii akkana ja'an, nagiyaa fi rahmanni Rabbi isaan irratti haa jiraatu: Man qaala hiina yasma'u nidaa'a, namni wayta azaana dhagahu je'e. Nabiin akkana je'e alayhi salaatu wassalaam, wayta azaana dhagahu je'e akkam? Allaahumma rabba haadhihi da'wati taamma wassalaati alqaa'ima aati Muhammadan alwasiilata walfadiila wab'athhu maqaaman mahmuudaa. Du'aa'ii tan namni je'e, irraan deebi'a: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا. Namni wayta azaanni xumurame takka azaana dhagahe du'aa'ii tana je'e, hallat lahu shafaa'atii, shafa'aan tiyya isaaf sabatte, manguddummaan tiyya isaaf halaal taate ja'a Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Guyyaa jabaa san, guyyaa qiyaamaa, guyyaa namuu lubbuu isaatiin nagaya bahuu barbaadu. Nabiin hadiisa keessa dubbate alayhi salaatu wasalaam, guyyaa san ibidda jahannam ni fidan, ka isii gubbaa shanshalanni 70,000 jiru. Shanshalata tokko gubbaa maleekkaa 70,000tu jiraa jee Nabiin sallallahu alayhi wasallam. Guyyaa jabaa san jalaa nagaha bahuu yoo barbaadde, wayta azaana dhageeyse du'aa'ii tana jachuu hin dagatinii. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadha. Anaas atiis hunduma keenyaahuu manguddummaa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nama haqa godhatu, shafa'aan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam warra isaaniif halaal taate san Rabbi nu haa taasisu isiniin jecha, channel YouTube keenyaa subscribe godhuudhaaf as tuqaa. Viidiyoo dabale yoo ilaaluu barbaaddan ammoo as tuqaa. Viidiyoo wal fakkaatuun hanga wal arkinu nagayaan nuuf turaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.